سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أيها الحضور، قبل أن أشرع في الموضوع أشكر الإخوة أئمة المساجد وخطباء المنابر، ثم أشكر لجان المساجد وأعيان البلاد على توفيرهم وتمكينهم للداعية على أن يلقي الكلمة بمناسبة خطبة اليوم. Harki keessa rabbi isinii haa galu. Imaamummaan tuni ganda gandatti namni ruuhaa irratti wal fixa. Masjida keenya kanatti ammoo isaan ture jiranii har'a munaa salaatanii har'a khutbaa haa godhanii kanatu jira. Kuni wa irratti yoo ka akka hoytu taate, imaamman kun ummata Rabbii of gadi qabee harka bareeda Rabbi irraa barbaadu, nama hawaa nafsee tajaajilaa jiru jechuu irratti akeeka. Ganda biraatii harkaan addaan eegan halkanii guyyaa. Kennamaan salaachifnee, kennamaa khutbaan goone, kennamaan musiibaa. Irra bootan qaxarri ummanni sunnaa irraa maqeen bakka imaamummaa kana. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam imaamummaa gaafa ramadu nu achuma dhayidharee, wa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila Allahi, waan shakkitan garuma Rabbii Rasuula Rabbii deebisaa jedhe Rabbiin keenya. Qur'aanuma itti ilaalladha, hadiisuma itti ilaalladha jedhe. يؤم القوم أقرأهم يا محمد عليه الصلاة والسلام، يؤم القوم أقرأهم ماذا؟ لكتاب الله سبحانه وتعالى. إمامة هيك لمن صلاة إرك قرآن قرأ عليه الصلاة والسلام. يوم كان كيسة والكتاب أعلمهم بالسنة، nama حقيقة شرعي بيت، nama حديث نبي بيكتو إمامة يا جدا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أكنا ترتيبا كان هذا عمري بهوت كإنما لي salphina gadaa kana masjida hedduu keessa as dhiyaate. Har'allee amma durallee ilmaan tiyyaa warri Rabbi diinaan isaan badhaase nu dura bu'i jechuun kuni ana of tuffachiisa. Ana of tuffachiisa dhugamatti. Haa ta'u, dhufee Rabbi bakka kana na dhaabee jira. Mata duree guyyaa har'aa fudhannu irraa mufsidaatu soomi sab'a. Waan torban sooma namarraa miitu wajji ilaalla. Akkasitti kaa'ee ulamaani keenya rahmatullahi alayhim ajma'iin. العالم العلامة الشيخ صالح العثيمين رحمه الله وأنزله فسيح جنته، مفسدات الصوم السبعة، waan sooma namarraa balleessu torban jedhanii akkasitti kaa'e. Torban kana faxinni namaa qabu godhee qabaata. Qabu. Har'aafillee taate keessa jirra, yoo jiruun hambaa qabaate umriin dhudhumuun hedduu itti deemna waan ta'eef, torban sooma balleessu ka ulamaani keenya jedhu binusuusi kitaabi wassunna ka wajji laallu taya. Maal fa'a akka isin taate, maal fa'a akka isin taate, achirra maalitti irra العشر الأواخر من شهر رمضان، fadlii kurnan boodaa qabdu ji'a Ramadaanaa irra isitti tarra seenne. Kurnan boodaa seenaa jirra. Horsabtii iftamaa inni alhada la'alla 20 alhada guuttata. balleessa na fakkaata. Alhada oollee leeylaan suni halkan 21 ka fadlii isii nabiin keenya ittiin nu akeekan santu itti seena. Kana eenyutu ifaajata yoo ta'e, bilchaatatu ta'a, bilchaata milkaaya, bilchaataan ka hawaa nafsee of keessaa baase, ka jaalala jaartii of keessaa baase, ka jaalala firaashaatii fi boraatii of keessaa baase. Dhiira achi bullaa leeylii dhaabataa bulla jettee kaanii kaanitti lafaan lafaan deema. In labsa bara. In labsa. Taddi dura godhu. Taddi dura godhu. Maal goota, maal si haa godhuufi? Miskiin akka keetiitti kana qaalan maal goota, mudaa nyaachifta ifaa keeti. Ifa ofirra dhaamsee akkanaan hin sadakarreetti. Yoo masjida qaraa guddatu, hasawa guddatu, fowwaa ofiitti hin banu. Eenyu waliin haasa'a? Faatira samaawaati wal ardi waliin haasa'a. Tokkocha kiyya milkii malee keessa achi nan baasin jedha. Isa kanatti seenna tayaa yoo mafsadaata soomaatitti deebinu, ahaduhaa aljimaa'u. Ahaduhaa ايش؟ الجماع، وهو إيلاج الذكر في الفرج، فمتى جامع الصائم فسد صومه، ثم إن كان في نهار رمضان والصوم واجب عليه لزمه الكفارة المغلظة لفحش فاعله أو لفحش فعله، استغفر الله العظيم، لفحش فعله، وهي عتق رقبة، وهي عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. فإن كان الصوم غير واجب عليه كالمسافر يجامع زوجته وهو صائم فعليه القضاء دون الكفارة. Asirra ejjennee xiqqoo waliin tiranna. Wantoota sooma namarraa miidhu irraa, sooma balleessu irraa inni duraa gudeeddaa saalaati. Gudeeddaa saalaati. Gudeeddaa saalaa yoo jennu nafni lamaan wal qunnamuudha. Nafni saalaa lamaan wal qunnamuudha. Hanga fedhii raawwachuu gayan takka. Irraa bayuu baatanuu namni guyyaa Ramadaanaa keessa saalli isaa lamaan walitti galee fasada soomuhu, soomni isaa hin bada. Hundumaan bada. Maaltu isarra jira? Sooma kana qadaa baasuutu isarra jira. Kanuma bichaa dha lakki. Kaffaaratu isarra jira. Kaffaara mughallafa. Adabbii isaatiif waan furdoo itti qabate irra jira. Suni maali inni? Gabra adabu. Itqu raqaba. Gabra adabutu isarra jira. Filatee osoo hin tahin funya qurquuru. Gabra adabutu isarra jira. Nama guyyaa Ramadaanaa qunnamtii saalaa godhe. Anzala aw lam yunzil. Fedhii geeffatuu hanqatee bayuu, namni walitti dhufeenya uumee haadha manaa waliin nafni lamaan wal seene kaffaaraa gabra ataquuttu isarra jira. Kaffaaraa gabra ataquuttuyyuu isarra jira. La'alla ulamaani keenya mawdu'a kana keessatti hir'ina qaban jedhee hin yaadu, ni dubbatama. Yoo dubbatamin haa dubbatamu. Yoo dubbatame faanti warra diinaa walumaa galti jechuu hubadhaa. Wanni faana kana walii galchu murtii nu ittiin murteeffannutu takkittiidha jechuu irraa hubattan. Wabaarakallahu fiikum. Namni qunnamtii saalaa haadha manaa waliin godhe. Taan waliin hoo? Haraamii waliin? No. Haraamiin mu'mina irratti jiruma isaa gidduu irratti haraama. Wanni sharriin Rabbi irraa dubbattu halaala ji'a Ramadaanaa keessa haraama ta'e. Ramadaanaan ala nyaachuun halaala. Ramadaana keessa guyyaa nyaachuun haraama. Gabroomuu Ramadaanaan ala sa'aa feete, akka feetetti, wayta feete halaala, guyyaa Ramadaanaa keessa haraama. Inni sharxiin Rabbii irraa dubbatu ibsitu waan dur mu'minaa halaalaa ka Ramadaana keessa haraama itti tahe malee, amma al-muharramaat, haraamni hundumaan duruma hundumaan irratti haraama. Wa baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Waan lafeen uumaan aslima mu'mina irratti haraama qaaqan qabu, qaaqan qabu. Maaltu naa halaala, maaltu narratti haraamaa beekuun dirqama keenya dursee. Susani yoo gabra adabu dhabe hoo, فصيام شهرين متتابعين، ji'a 2 walirra dhaabee soomu. Ji'a 2, takka, lama, sadii, bulii 30, bulii 60 yookaan 59. Ji'i 2 walirra guutamu tokko hin irrata. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nutti akeekee, harka lamaan wali qabee kurnan kudhanii gisee sadi nutti akeekee, wayita garii quba tokko biraa buusee, akhiira irratti jiini tokko 29 yookaan 30 ta'e nuun jedhe. Jiini 2 wal bira guutamu, wal bira hir'ata. Idan kanarra ejjennee, baarakallahu fiikum, wanni yoo qunnamtii saalaa godhe isarra jiru inni duraa yoo ka argatu taate gabra ta'u, عتق رقبة. فإن لم يجد فعليه صيام شهرين متتابعين. Ji'a 2 walirra dhaabee soomutu isa qabata. Ji'a lamaan kana akkamitti sooma? Ka tokko jidduun buune tokko bulii 58 soomee yookaan 57 soomee dingata harka hiikkate, dingata hiike nyaate, wanni inni soome sun guutuun kasaara, duubarraa itti deebi'a. Kaffaaraa jajjaba nama qunnamtii saalaa godhe irratti shartiin Rabbii waajiba goote kasaara, wanni inni soome guutuun duubarraa itti deebi'a. Allahumma yoo dubartii dawriin itti dhufe taate malee, الدورة الشهري، aadaan ji'aan irra deemu yoo itti dhufe, haala jaalattu abbaa manaa fedhiin itti of kennitee waan san waliin goote, kaffaaraa kanuma soomti. Gaafa dawriin ji'aa itti dhufe sun waajiba Rabbi irra kaahee sooma kutteet, guyyaa gaafa inni irraa dhaabatee bakkuma sanii itti deebite, sekondi inni irraa dhaabate. وبارك الله فيه. Munaasabaa dawrii ji'aatiin dhiyaa fi aadaan dhufuu keessatti obboroo irratti xibqiidhaan eeggachuu barbaachisa. Dubartiin ciminaan yoo osoo aduun hin dhihin sokondima muraasa haydee kan itti dhufu taate, sooma guyyaa sanii hin kafalti. Mafhum? Sooma guyyaa sanii hin kafalti. Osoo aduun irra jetti colobdeetti waa xiqquma daqiiqama muraasatu hafe. Jidduma tana osoo aduun colob hin jedhin xurii laguu itti dhufe. Sooma guyyaa ittiin oolte san qadaa baafti gaafa waajiba kana geeffatte. Gaafa waajiba kana geeffatte qadaa baafti. Kana ta'uuf dubartii faqina aadaa isii kiniiniin laayixee miti. Hedduu dubartii aadaan kiniiniin aadaa isaanii wallaalchise harkaa baxaabbatee. Ka duraan afurii fi shan heddootu amma gara 15 harkaa taa'e. Maal godha jedhee gaafiin nutti as yaa'aa jira. Gaafitu ayidee na hedduu. Kuni fatwaa irra hin jiru. Ahkaama muqarrara, waan waliigalee ulamaani keenya lafa kaa'e hawaasa keenyaa ibsaa jirra. Ka warra fatwaa bakkuma ofii jira. وبارك الله فيكم. Akkasuma dubartiin heeydiin dhufuun bishaan zaataan arguudha malee, yoo osoo aduun hin dhiyin rahima ofii keessatti xuriin laguu itti dhufu beeyte. Xurii dhabuu itti dhufuu beeyte. Ijaan arguun ammoo ijaan arguun gadi bahee erga lulluuqatte tahe soomni isii nagaya qaba insha Allah. Soomni isii nagaya qaba insha Allah. Yoo osoo aduun lixxee gadi hin seenin ijaan argite sooma guyyaa sanii qadaa baafti insha Allah. Waan ijaan arginetti hukmi goona malee waan rahima keessa socho'etti hukmi hin goonu waan ta'eef jecha. Narji ilal mawduu ji'a 2 walirra dhaabeeti sooma. Yoo nama musaafira tahee ala jiru tahe hoo? Haadha manaa waliin deemee musaafira imala dheeraa deeme, fakkeenyaaf Ameerikaa deeme, Awurooppaa deeme, imala ala jira. Yoo warra ofii waliin guyyaa ka jiraatu taate soomni irratti waajibaa miti waan ta'eef jecha, musaafira hin hiika waan ta'eef jecha katama baasa malee kaffaaraa hin qabu. Murtii ulamaa'iin keenna lafa kaayani rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Inni lammataa inzaalul maniyyi bimubaasharatin aw taqbiil. Bishaan dhiirummaa fi hanfalummaa kan fedhii kana ofirraa baasuudha, dhungachuu dubartiitiin, yooka qaqqabuudhaan, yooka ofin maxxansuudhaan, mafhuum? Yooka homa akkanaatiin, akka gartee dhungoo kanaan qunnamtii saalaa waan hin tahiniin ofirraa baasuudha. Nama kanallee kaffaaraan isaa isuma kanatu isa qabata. Isuma kanatuyyuu isa qabata. Wa baarakallahu fiikum. Sooma balleessa. Soomni fasada soomuhu, soomni isaa badeetiniin jira. Inni itti aanu narji ilal mawduu nama dhungachuudhaan ofitti qabuudhaan hammachuu waan jedhamu kana laalee haasawa dheeraa oofuudhaan bishaan irraa dhangala'e soomni guyyaa sanii badee jira. Inni itti aanu al-aklu wash-shurbu fi nahaari Ramadaan, nyaachuu fi dhuguudha guyyaa Ramadaanaa keessa. Wa huwa iisaalu xa'aami aw ash-sharaabi ila al-jawfi sawaa'un kaana an xariiqi al-fami aw xariiqi al-anfi aw an xariiqi al-anfi. Nyaanni dhugiitiin kuni dhiyanni yookaa bishaan seenee garaa bu'uudha. Karaa afaaniitiin haa ta'u, karaa funyaaniitiin haa ta'u. Waytima istinshaaqa godhu itti yaadee funyaaniin fuudhe liqimsa yoo ta'e fasada soomu. Soomni isaa badee jira. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam wa baalik fil istinshaaqi illaa an takuuna saa'imaa. Wayta wadda'attu, yoo funyaanitti bishaan fudhattu, tolchiitii ol fudhu, yoo sooma qabaatte malee jedha Rasuulli Rabbii, aleyhi salaatu wassalaam. Yoo sooma qabaate wanni funyaaniin seene sooma balleessa jechuu irratti ragaadha. Akkasuma Aara ulachuu. Aara ulachuudha. Maal waan kana maqaan isaa akka asuma funyaanitti fudhatan kana isa ofitti qabu. Yasil ilaa jawfi. Garaa isaa seena waan ta'eef jecha kunis sooma hiika. Akkasuma aarri akkasii ka zaata qabu. Aarri akkasii ka zaata qabu. Ka garaa gadi seenu liqimsanii, ka asarri isaa garatti nama dhagayamu yoo ka jiraatu taate ni hiika, sooma sooma balleessa waan taheef irraa goruun amaanaadha. Waan fooliin isaa urgaa'u, waan akka shittootii fi waan garteettiniin ammoo tunuu funyaanumarra nama yaa'u jaalalaaf namni godhatuun soomarratti miidhaa hin fidu. Inshaa Allaahu ta'aalaa bukhuura waan jedhamu kanatu hedduun isaa hajmii qaba. Wanni urgaawu ka hafuurri isaa zaataan sitti hin mul'anne, ka liqimsanii garaa nama hin seenne dhoowwaa hin qabu inshaa Allaahu ta'aalaa. Inni itti aanu maa kaana yughni anil akli aw shurbi, nyaataa fi dhugiitiin sooma hiika yoo jennu wanni hukmii nyaataa dhugiitiititti jiru hoo akkasuma sooma hiika innillee akka lilmoo nyaataaf fudhachuudha, holokosii ofitti hidhuudha, kunillee waan sooma hiikurraa tokko hukmii nyaataa qaba, nyaata bakka bu'e waan ta'eef jecha. Holokosa namni itti hidhan nyaatarraa bakka bu'a. Lilmoon nyaataa fudhatan hukmima san qabdi. Amma lilmoon aadiin ta faan si waraanan, ta qorraaf sii kennan sooma diigduu. Soomni miidhama hin qabu gaafa san nagayumaan ofirraa soomee geeffata wa baarakallaahu fiikum. Fa ammaa ghayru mughziya lilmoon nyaataaf ala ta nyaataaf hin kennamne falaa tufxiruu sawaa'un kaana an xariiqil irqi aw al-adli karaa hiddaatiinuu kennamuu karaa moorgayaatiinuu kennamuu. Inni shanaffaadha ikhraaju dammi al-hijaama dhiiga ofirraa baasuudha. Koobaadha. Qiyaasa isaa irratti fasdi jira. Al-fasd. Fasd jechuun dhiiga waraabanii nama itti hajamu kennan. Koobbaan akkasumatti sooma hiika. Dhiigni waraabanii nama dhiiga dhabee kennanillee sooma hiika. Dhiigni fahsiidhaaf, fahsiidhaaf qorra laaluuf, cuggarraa kee laaluuf, sukkara laaluuf qubaan sirraa fuudhan yookaa hiddaan sirraa fuudhan soomarratti rakkoo hin fiduun walii gala ulama'a keennaati rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Inni torbaffaadha wa baarakallahu fiikum khuruuju dami haydi aw nifaas. Khuruuja laala hadha qeyd. Dhiigni aadaadhaa bahee mul'achuu fi dhiigni dhalaa bahee mul'achuudha. Yoo dubartiin takka garaa keessatti of beeyte akkuma amma jennu kana ciniinsuu heydii irraa haasoynee jirra. Ciniinsuutu qimmiide. Atharri isii mul'atee jira osoo soomaan oolte aduun dhiigu kaate. Qimmiide garaan. Ciniinsuun itti dhagayamee jira. Ofii gara nafaatiin waa mul'atanii homaan jiran. Osoo akka jirtu yoo aduun dhiite soomni guyyaa sanii nagaya isii qaba. Soomni guyyaa sanii nagaya isii qaba. Kama of duraati qadaa baafti inshaa Allahu ta'ala. La'alla maqaa masjidaatiin kunoo kartoonni isin keessa deemaa jira. Harka keessan ka rahmataa san itti hiixadhaa. Shilingii as keessa darbattanii fi ta boru wal hin qixxooytu. Birriin har'aa birriin 10, birriin dhibbi, birriin 50, birriin 200 ta Ramadaana keessa kennattanii fi ta wayta biraa wal hin qixxooytu waan taateef jecha durdhummaadhaan sheyxaanni durdhummaa isin qaxaree akka miidhamni isinitti hin dhufne wa baarakallahu fiikum. Dhiiga heydiitii fi ka dhalaattuuyyuu sooma balleessa. Ulamaanni keenna akkanatti kaan rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Wa haadhihi al-mufsidaat laa tufsidu laa tufaxxiru saa'ima illaa bi thalathati shuruut. Wantoonni torban amma dubbanne tun sooma hiikuudhaaf ulaagaa sadii isaan barbaachisa. Ulaagaa sadii ala sooma hiikan. Ulaagaan inni duraa an yakuuna caaliman bilhukmi wa caaliman bilwaqti. Namichi nyaate kuni yoo nyaatan soomni hin bada jechuu beekuun sharxi. Hin beeku yoo ta'e soomni isaa nagaya qaba. La'alla namni nyaanni Ramadaana keessa sooma hin balleessa jechuu hin beekne hin jira natti hin fakkaatu. Walaakin shari'aan Rabbii keessa gadi nu buutee qalbii qaalaba keenna bittinneessitee haqaaf haqiiqaa jiru nutti himte. Zamanni an keessa jiru kuni soomaa beekuu. Yoo nyaadhe yookaa yoo dhuge soomni hin badaa beekuu. Qunnamtiin saalaa sooma kiyya guyyaa Ramadaanaa keessa hin balleessaa beekuu. Yoo hin beekne soomni isaa nagaya qaba, dhaqee ulamaa irraa haa baratu, hiyyummaan hin jirtu Rabbiin galanni haa gayu. Athaanii an yakuuna dhaakiran, yoo beekellee zamanni Ramadaana tahuu ima beeka. Wanni an godhu kuni sooma hin hiikaallee ima beeka. Hin dagate. Dagateetuma akkas jedhee quufe garaa ofiititti. Eeguma nyaatee maarramiin afaan haqate jammarisii soomaa yaadate. Soomni isaa nagaya qaba inshaa Allahu ta'ala. Athaalithu an yakuuna mukhtaaran. Filatee waan godhu kana godhu itti yaadee filatee godhuudhaan soomni isaa bada. Filatee godhuudhaan soomni isaa bada. Falaw ihtajama. Falaw ihtajama namichi osoo koobate yadhunnu anna alhijaamata laa tufattiru sooma koobaan sooma kiyya hin balleessitu sehee koobaan koobanni sooma kiyya hin balleessu seheeti koobate. Soomni isaa inshaa Allah sahiih li'annahu jaahilun bil hukmi. Murtii wallaale. Hukmii shari'aa quba hin qabu waan taheef koobate. Soomni isaa nagaya qaba. Beekee yoo godhe ammoo soomni ni hiikkata. Soomni isaa hin hiikkatu sehee yoo ka koobbate taate soomni hin badu wanni jennuuf jecha Rabbii keennaatiifi. Walaysa alaykum junaahun fiimaa akhta'tum bihi. Waan isin dogoggortan keessatti ma'siyaan isin irra hin jiru jedha Rabbiin keenya. Walaakin maa ta'ammadat quluubukum. Wanni sooma keessan balleessu, ka isinillee yakka keessa buutanii waan qalbii keessaniin itti yaaddanii gootani jedhee nuu hima Rabbi aayata ufiitiin. Wa qaala subhaana, Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Rabbii keenna nun qabin, in nasiinaa aw akhta'naa, yoo dagannee waa balleessinee fi yookaa dogoggorree waa balleessine nun qabin mu'mintoonni jennaan Rabbiin keenna waan jedhe qad fa'altu dalagee jira isinii dhagahe jedhe Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Ummanni Muhammad min rahmatillaahi subhaanahu tola Rabbi isii irratti oole irra waan dagattee fi waan dogoggortee dalayde keessatti yakki isii irra hin jiru. سبحان الله العظيم. وفي الصحيحين عن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه أنه جعل إقالين أسود وأبيض تحت وسادته، فجعل يأكل وينظر إليهما، فلما تبين أحدهما عن الآخر أمسك عن الأكل، يظن أن ذلك معنى قوله تعالى حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Na'am. Ulamaa'iin keenna homaan hambifne hadiisa sahiiha sahaabiin guddaan Addi ibnu Haatim namni jedhamu nu odeesse keessatti namni kun guyyaa gaafa tokko jibrii gurraattii fi adii wal bira kaaheeti haga jibrii adii fi gurraattii tana addaan beekutti ima nyaata ima dhuga ima ofii ofirraa. Maasha Allah tabarakallah. Osoo akkasuma nyaatu dhugu lafti bariitee guyyaatee jibrii adii fi gurraattii addaan argee jennaani of qabe. Maal se'a? Haga jibriin gurraattiin adi irraa ifa isinii baatutti, adiin gurraatti irraa ifa isinii baatutti nyaadhaa dhugaa waan Rabbi jedheef jibrimatti hiike inni. Suni maqsuudni akkasii miti. Jibrii adii guyyaa itti baana Rabbiin keenna subhaana. Jibrii gurraattii halkan itti baana. Fajriin addaan baafadha. Fajriin dukkanti halkaniitii fi gurraachummaan halkaniitii fi ifnanti guyyaadhaa addaan isinii baate Rabbi jennaan khayxii sahaabiyyichi jibriima of bira kaahee nyaataa dhugiitii ofii ofirrumaa oofe. Waytiin jibriin adiin inni of bira kaahee fi gurraattiin inni of bira kaahe addaan isaa baatu lafti guyyaa. Lafti guyyaa. Eegasii Nabiin keenna addaan baasanii ibsa kennan alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال له صلى الله عليه وسلم إنما ذلك بياض النهار وسواد الليل ولم يأمره بالإعادة. Jibriin gurraattii fi adiin Rabbi baanu suni dukkana halkaniitii fi iftuu guyyaati itti hin deebi'in jedhaniini. Soomni si harkaa bade ka guyyaan nyaatte sun deebisi hin jenneen Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam. Walaw akala yadhunnu anna alfajra lam yaxla'a ima nyaata inni fajri hin fajjarre se'ee. Aw anna shamsa qad gharabat yookaa wayta dhiyaate aduun dhiite se'ee lip godhe. Thumma tabayyana khilaafu dhannihi fasawmuhu sahiih. Faallaan inni sehe suni yoo ifa isaa bahe soomni isaa nagayuma qaba inshaa Allah. Aduun gadi seente seheeti lafti dukkanoytu yoo inni laalu lulluuqate. Eegasii duumessuma jalaa itti ay baate aduun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sehaan isaa yaqiinni maal inni? Adhannu raajih indahu dhanniin raajihni isa biratti aduun dhiite. Eegasii sobatuu yoo jedhu faallaa waan sehee arge. Maa alayhi min junaah homaa isarra hin jiran. Rahmatullaahi alaykum wa barakaatuhu tartiiba diinaa keessanii hubadhaatii itti dalagadhaa. Lulluuqii ariifachiisaa jennaani nama qur'aana qara'u Allah inni jennaan adhaana sehee lip nama godhee jira. Namni gariin saffisee hin qara'u ayatal kursiyyiin qara'a. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum kama jedhu kanatu maddaa jama'aa irraa dhaga'ee. Allah yoo inni jedhe illee laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum jedhe afaanii gadi fuudha ganaa. Hada khatar. Saffisni akkasii hin barbaachisu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ummanni kiyya waan obboroo gara fajrii as oofte dhundhuqii ariifachiifte khayri irraan deemtu jechuun jira dhugaadha. Akkan jechuun osoo aduun hin dhihin nyaadhuuti lafa fajjarte nyaadhu jechuu miti. Lafa fajjarte nyaadhu jechuu miti. Hatta akka fajrii saadiqaa fi fajrii kaadiba addaan beekuun barbaachisa. Fajrii kaadibni ka nyaanni keessa halaalaati. Fajru saadiq ka nyaanni keessa haraamaati. Fajrii dhugaa fi kijibatu addaan jira. Fajriin dhugaa nyaanni isa keessa haraama. Fajriin kijibaa nyaanni isa keessa halaala. Soomni fajrii wayita sana ammoo, salaanni fajrii wayita sana ammoo haraama. Na'am. Fajru saadiq akkana jala bari'a. Labbaa sama'ii kana jala diriira. Fajrul kaadib akka eeggee yayyiiti jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana bari'a. Fajrii kana walii beeynaan homaa nun dhiban idni Rabbiitiin yoo waan dalaynutti fuula Rabbii ka soynu taate. Yoo waan dalaynutti fuula Rabbii ka soynu taate. Kana waliin soomni iccitii jidduu keetiif jidduu Rabbii aalamaa jiru. Iccitii jidduu keetiif jidduu Rabbii aalamaa jiru tolfadhu. Yoo bishaan wudu'aa ati uumte Rabbii malee namni si quban qabu. Yoo akkuma haati mana keetii laga irratti lip ati goote aanan usseente Rabbi malee namni si quban qabu. Yoo qalbii tantee tana Rabbi malee namuu tolatee hin danda'u intala takkatti Ramadaana keessa cabxe Rabbi malee namuu si hin beeku. Yoo yookaan osomaa soomtu ruuhii tantee tana waliin dhiiga banii Aadam dhugaa deemte. Ramadaanni kun haa ba'u dhaba isa godha jettee sooma wayituu soomneeti yaa akhi. Sooma du'aadha. Sooma mayyita. Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi haajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. نعم نرجع إلى الموضوع. ولو أكل يظن أن الفجر لم يطلع وأن الشمس قد غربت ثم تبين خلاف ظنه فصومه صحيح لأنه جاهل بالوقت. وفي صحيح البخاري أن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنها قالت: أفطرنا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم غير ثم طلعت الشمس، ولو كان القضاء واجبا لبينه صلى الله عليه وسلم، لأن الله سبحانه أكمل به الدين، ولو بينه صلى الله عليه وسلم لنقله الصحابة إلينا، لأن الله سبحانه تكفل بحفظ الدين، فلما لم ينقله الصحابة علمنا أنه ليس بواجب. Sooma hiikutti nu dhaganye jette. Aduun dhiite seenee nyaanne jette Asmaa intala Abi Bakri, obboleettiin Aishaadha, niitii Nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Osoo qadaa baasuun waajiba tahe silaa Rasuula Rabbiitu nuu bayyansa jette. Osoo bayyanse sahaabaan nutti ay fuudha jette. Rabbi tika diinaa ofii ummata kanaan godhe waan taheef jecha, gabroota ofii kanaan tiikse waan taheef jecha sahaabaan fuudhanii silaa nutti geessanii jiran. Waan haajaan itti jiru jajjaba waan taheef tokko lafan buusu silaa ummanni fuudhee nu biraan gahe jedhanii nuuf haasayan waan taheef jecha diinaa keenya irratti tiifamuun amaanaa Rabbiiti. Amaanaa Rabbiiti. Haala salphatti ilaaltanii meeshaan kuni gaafa niitii asii dhiiftee Rabbiin bira dhayxe itti fayyadamta. Gaafa lammii galte biyya si komantu hin jiru. Harargee bayaa lixaa, Shawaa bayaa lixaa, Jimma Wallaggaa bayaa lixaa, Oromiyaa, killilii biraa biyya kun hin jirre dhayxe. Biyya garbuu qamadiin hin jirre, biyya boqqolloon hin jirre, biyga gad ba'anii suuqii waan bitanne biyya san deemta. Biyya waa bitachuu miti satri namni qaamarraa hin qabne deemaa jirta. Waan laayyoo seetee ifaajee xaarataa jirtu of harkaan balleessin. Baarakallahu fiika. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.